waamicha koo irraa ilaale attamiinan xumuraa jedheni gaaraan na raafama hojiin nama hundaa gooftaa koo jalqaba isaa utuu hin ta'ini dhumatti ilaalama hin danda'uun ofii kootini barattiin si bara dhumaatiina ergi humna gargaarsa jaaba ayyaana keessanii gidiraa hundumaa dabarsee dhaabadhee si barsa. Mamani garu yartutu famani bayeni labu farfatu megala gonfogani arigatu ani garu anto konin sodada duma namota bayen argi senani gapokise Amayu bakun konin jadu yomu fanno ke jalan demu sine kam jalise Amanto tabaye argate Raja tasdanu sani kabda Galme ke rayo korta me garu ajra nama me kabda Hoji gari kan galme sani fula ke dura me kato ke sanam male ofi kotin galmi chaninga harraga uko me kamani bori ko galmani tiganu gofta sido beka ofi kotin jarendiku ayo fuldura ko sanafis tabade zega Famanu soru mafani fis damau Feda foni duka figuni motu make ke setinto Jorma ko fiti dandabunko galgaliko akabaredu Sanjirtu tana malgoda tajajilu sano barbadu Amantin ko gajenu mati dadabin ko sgalme kerati na favarefo Akadubi ke tochi gari ojetu dabyali nangoda na fadu bifamu Siduka ya'u maqaan hundumtu kiristiyaana galme keerraa yoo qoratame garuu eenyu baasa laatamii jala bakkeen soorame keessi duwwaa kiristiyaana
nama kana orchi hundumtuu sirraa galagalaan noo injatte tofii kee orchi uumamni foon uffatee jiru karaa yaada isaa bareegana abbooma mul'ifee eebuu garaa kootiin argita galgala koo